تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan, akkuma shari'aa Islaamaatti, diin Islaamaatti, namayyuu ka gartee paartii adda addaa deeggaru, ka dhaaba adda addaa deeggaru, dhaaba san kaayoo isaatiif, abbaa dhaaba san dhaaba irraa eegalanii, ka paartii san dhaaba irraa eegalanii, namuu ni jaalataa, lubbuu baasaaf, waan ja'an ni godhan. Rabbii tokkicha samii fi dachii uumee, laa ilaaha illallah tana gartee samiin, dachiin, jannanni, ibiddi, wanni cufti wanni uumamteef li'ajli laa ilaaha illallah. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ambiyaa ergee, ambiyaa tanaan ummata kana waatti hima, ummata kanaan gartee Rabbii tokkichaa isinii roobsa, isaa dhabamarraa isin argamsiise, samii isaa uume, dachii isaa uume, biqila isaa biqilcha, ka isin nyaachisu isa, ka isin obaasu isa, isa malee hin jaalatinaa waan biraa. E yeroo hedduu namni dhaaba adda addaa wanni jaalatuuf keessaa faayidaa argachuuf, bu'aa nuu buusa jechuuf. Walaakin dhaabni laa ilaaha illa Allah duniyattis akhirattis bu'aa si qaba. Idan tanaaf Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi maal jee? Awsaqu cura al-iimaan alhubbu fillah walbughdu fillah jee. Awsaq cura al-iimaan. Idan thalaasu man kunna fiihi wajada bihinna halaawata al-iimaan jee. Halaawatu al-iimaan. Wayta Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi hadiis sahihaatti, hadiisa riwaayaa Bukhaarii, hadiisa Bukhaariin odeeyse, Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu maal jee? عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. ما هو حلاوة الإيمان؟ حلاوة، halawaa gartee kana mi'ooytuu fidaa, halawaa nyaadhuu jaan. Halawaa tana namni gartee dura tolche Araba. Halawaa tana waa'ee dura tolchan, daqiiqaa fi maalii fi sukkaratti godhanii, maalitti godhanii, halawaa goggoyduu jiituu maalii, mi'aan isii gosa biraati, ni mi'ooyti ka malee. Ni beeka warri gartee halawaa tana nyaatu, warri biyya Arabaa jiru ni beeka. Naannoon biraa halawaan beeytu, ganduma gartee xiqqoo Arabni tattaa'ee fi kana kana halawaas tolchuu beeka. Gandi Arabni hin qubatin, gandi waa takka irraa hin beeyne, halawaan maali siin jaa yoo fete, maali siin jaa. Namayyuu gartee jaalala gartee waan takka jaalatu, dhaaba jaalatu, ni du'aaf. Dhaaba kanarra dhumne, warra keenyaatti dhume, nu horiitti dhabne, maarreetti dhabne jee lolaan agarre. Si galee? Akkas jee dachii garagalcha, dachii garagalcha. Islaamummaa tanatti dhabamne, itti dhalanne, akkanaa namni dantaa irraa qabu hin jiru. Dantaa irraa hin qabu. Laalime. Waan jedhu Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi thalaafu man kunna fiihi wajada halaawata al-iimaan. Waa sadi namni inni yoo waa sadi qabaatte, sadeen kanaa dubbannu kana, wanni sadeentu yoo si keeysa jiraatte, man kunna fiihi wajada halaawata al-iimaan. Halaawa halaawaa dura halaawaa jeeni bar, halaawata al-iimaan jeen, mi'aa gartee iimaanaa. Illaa iimaanni ni mi'aawa. Ajaa'iba duuba. Ellaa iimaanni ni mi'aawa. Ellaa iimaanni kufriitis nama ni macheessa. Sigalee iimaanni dhaaba adda addaatis ellaa nama macheessa. Iimaanni gartee paartii adda addaa lolee dachii garagalchee nuti akkana taane nuti maarreen je'ee hidda facaasee lolaan agarree. Paartii adda addaatiif, dhaaba adda addaatiif. Akkasii bara. Maaltu akkasii lolchiise? Imaana gartee khuraafaataa keessa keessa jiru. Ka dhiigni namaa keessaa danfu. Sigalee? Ka cufa inni sheer waliin godhatu. Duuba gaa sadeen tana namni qabu wajada halaawata liimaan, mi'aa iimaanaa arkaboo. Halaawa kam jennee sii fassarra? Halaawaa tana gartee osoo nyaatte isii tana silaa siif galti dubbiin. Rubbamaa namni hin nyaatin ammaas keessa gartee jiraachuu mala. Sigalee akkaataa itti iimaanni itti mi'aawu. Gaafa iimaanni kana halawaa kana sitti mi'aawe, woma rabbiin ja'u malee hin feetu. Rabbi jaalattaa, rasuula salawaatu rabbi islaam alee jaalattaa, kitaaba rabbii jaalattaa, hadiisa rasuulaa jaalattaa salawaatu rabbi islaam alee, mu'mintoota jaalattaa, ummata muslimaa jaalattaa, masgiida jaalattaa, kheyrii jaalattaa. Sigalee paartii laayellaa warra ja'u malee hin jaalattu. Kabiraa maaltu siin ga'e? Maaltu siin ga'e kabiraa? Paartii ilaa qabrii si jala deemtu san. Ta ilaa qabritti gartee fuuldurri keenya ifaa. Si galee fuuldurri keenya ifaa. Mareen keenya ifaa. Yaa dhagarre dhagarre. Akka isaa bargowwaan. Si galee fuuldurri keenya ifa wi. Isaa ifaa qabsiisa. Isaa baatirii nuu qabsiisaa deema. Hal yaarifu haadhaa min al-ghayb? Hal yaarifu haadhaa min al-ghayb? Ghaybaa beekaa? Gayba beektaa jimmee fuuldurri keenya gartee ifa jaasanuula. Nuti dhaaba gartee maarree jala namni deeme fuuldurri keenya ifa, waan akkanaa goona, mintikishoo goona. Takkaa ifa ta'ee hin beeku fuuldurri keessan dukkana malee. Dukkana shirkii fi zulmii fi hiraar malee. Sigalee? Walaakin paartiin laayellaa immoo fuuldurri ifa. Qabriin ni ifti. Sigalee? Qabrii tana keessa jee. Abbaa qabrii keessa bara qabrii keessa aduu fi jiin hin jiru. Maaltu si ibsa achitti? Injiinara si galee afaan Oromootti halawaa waan mi'aawu, waan akkaan mi'aawu. Oromoon hin tolchine halawaa, saniifuu halawaa halawuma beekti Oromoonis. Halawaa jaanii tolchan. Immoo ni mi'aawu, waan mi'aawu. Oromoon hin qabdu kaa silaa tolchitee afaan itti qabdi. TV'n afaan Oromooti. Si galee? Tolchitee warruma tolchee gaffide abbaa, warruma tolchee maqaa itti baasa. Maquma saniin deemta. Gidee gidee maqaa amma uummanni walii galu faarra baafatta malee. Akkas. Idan duuba qabrii tana keessa, qabrii mana kee kana gizee ijaarrattu, injiinara hariifa fiddeeti gidaara kana keessa gartee ifaa siitti godhee manachi qabsiifattee maal jettee fwa gootee ifaa kana gartee keessa teessa. Qabruma tana ifaan qabsiifadha jee namni kamiin yaaduu deebo. Egaa dhaabni gartee ifaa sii qabsiisu gaa dhaaba laayellaa kana gaabbaa qabadhu kana. Galee aduun hin jirtu, jiin hin jiru qabrii keessa. Maaltu si ibsa? Salaata. Salaataa si ibsa. Salaata keetii si ibsa. Haya. Duuba gaa wajada halaawata iimaan jee. Mi'aa iimaanaa argee jee duuba namni waa sadi qabu. Tokkoffaa, an yakuuna Allahu wa rasuuluhu ahabba ilayhi mimmaa siwaahumaa. Allahu akbar. Laa ilaaha illa Allah. Muhammadan Rasuulullah akkasi kun hoolaan. An yakuuna Allahu, ismaa dhageeffadhu qajeelatti. Dhaga'i boo qacollatti. Egaa nuti maarree keenya malee dhaabbata maarree keenya malee minxiqishoo keenya malee itti gartee faarsaan ooltu akkasii bara. Dhaaba keenya keessatti maarree keenya minxiqishoo keenya warra dhaaba gartee dhaaba saniin deemu sanuma za'a 24 dubbachaan ooltu marroo keenya minxiqishoo keenya si galee za'a 24 gabbee faarsa. Doolaarri 50 yookaan gartee dachiitti kannanii kalaas inni afarsuma gartee maqaa dhawaa oola jechuun guyyuu zikrii. Ati maquma nu dhahii laayifii irraa dubbadhu waan feetu hin saxaallan. Awoo nuti siif kannina meenuma dubbadhu gabbayi guyyuu. Rabbii tokkicha ka samii nuu uume ka dachii nuu uume si galee kanuu kana dhabamarraa nu argamsiise. Laa ilaaha illallah jii gabbayi guyyuu. Nutilleen firraa waa barbaannee waan barcaa ooyiruullee sii gochisiifnu gartee ooyiruu teetillee sii gochisiifnu. Si galee dachii sii kannuu dadhabnu waan biraa sii godhuu dadhabnu. Gabbayii tooyida dhukkee irraa kaasi naa siin jee. Amma sii galtee dubbiin? Sii galtee? Ayyakuuna Allahu an yakuuna Allaahu Rabbiin ta'u wa rasuuluhu rasuulli ahabba ilayhi mimmaa siwaahumaa akkaan Rabbii fi rasuulli isa bira jaalatamaa ta'u haadhaa awsaqu ura iimaan kana kunoo iimaana jechuun halaawatul iimaaniin kan gaafa ati Rabbii fi rasuula irra jaalatte waan cufarra ayyooteetirra Rabbii fi rasuula jaalachuu Rasuula abbaa keetirra, ilmoo teetirra, horii keetirra waan cufarra jaalachu. Haadha huwa al-iimaan. Gaafa rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi lubbuu teetirra lubbuu teetirra namni ati jaalattu jira abbaa. Nambar waan bar lubbuu tee jaalatta. Lubbuu tee jaalatta. Eega lubbuu tee jaalatta jaalatte rabbii kee duuba irra lubbuu teetirra rabbii kee jaalachuu qabda. Maaliif lubbuma tee tanaa eenyuuf fide? Allah billaa alayk. Dhugaa yoo lubbuu tee jaalatte silaa rabbiin jaalachuu. Rabbii subhaana wa ta'ala lubbuu tee tana si uumee si bareechee qad si godhee dhalmee. Egaa makiinaa sii kennee mana gartee keessa bultu sii godhee fayyaa sii kennee akkana dharra jettee dubbattu. Lubbuu tee eega jaalatte lubbuu teetirra rabbiin jaalachuu qabda. Subhaanahu wa ta'ala. Sigalee rabbii lubbuu tee tana fide isa jaalachuu qabda. Hadiisa gartee sahiyaatti Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu Rasuula dhufee yaa Rasuulallah ani siin jaaladhaa jeen ilmaan kiyya warra kiyya qabeenya kiyya waa cufarra illaa min nafsi lubbuu tiyya malee jeellaan wauma lubbuu tiyya hin ta'in lubbuma tiyya malee duraan lubbuu tiyyaan jaaladha sirraa ilmaan kiyyarra jaartii tiyyarra maal kiyyarra siin irra jaaladha jeen yaa Umar ganaa jeellaan laa yaa Umar Umar ganaa imaanni kee hii jeen lubbuu tiyyarraas waa cufarra si jennaan al'aana yaa Umar amma taargeeta dhoyte Umar radiyallahu anhu al'aana yaa Umar jeen idan lubbuu teetirra rasuula gaafa jaalatte salawaatu rabbi islaamu alayhi hadiisa rasuulaa fudhatta bikka rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi boonni kun haraami isin jaan achuma dhaabbatta sigalee malaan paartiin teenya nu dhoorkiti jennaan achi dhaabbata Akkasii bara. Paartiin teenya dhorktee jirti. Paartiin keenya maarree jee mitiishoon keenya akkana jennaan bal'aan. Eeboo nuti waan dhaabni keenya jeegoon. Imaana ajaa'ibaan agarre. Imaana dhaabaa. Imaana paartii. Akkasuma kusii miti abbaa. Nutilleen paartii teenya talaa ilaa illallaa lubbuu teenyarra rabbii fi rasuula gartee ahabbu ileynaa lubbuu teenyarra ilmaan keenyarra jaartii teenyarra horii keenyarra subhaan allah warra akkasii rabbi nu haa godhu haya waa sadii namni qabu halaawatul iimaaniin boo keessa dhab jette abbaa mi'aa sigalee halawaa ajaa'ibaa san an yakuuna allahu wa rasuuluhu ahabba ilayhi mimmaa siwaahumaa taakka ji rabbii fi rasuulli waan cufarra jaalatamaa ta'u isa biratti lubbuu isaarraas ilmaan isaarra qabeenya isaarra gaafa ati rabbii fi rasuulli qabeenya keetirra lubbuu teetirra irra jaalatte qabeenya ati karaa rabbii irra baasullee duuban jettu. Gasi abbaa. Laal horii kana ni jaalatta isaa barra. Horii gizee jaalattee nama jaalattuuf kennita. Horii kee bar nama jaalattuuf kannita, waan isaa barra jaalattuuf, nama jaalattuuf kannita. Aboo, waan akkanaa argamee irraan tanamee, waan akkanaa baasa hoodha boo. Si galee? Masgida ijaaruu deemnaa, hoodhaa $100. Aboo, dhaaba akkanaa gargaara, hoo kuma $2,000. Eessa jirtare? Maa garaa nu gubdaa, abbaa? Maa garaa nu gubdaa, yaaboo? Mee usii waliin laali, ayyuhal muslimuun, yaa warra maqaa arabaa, mee dubbii tana gallan laaleeti. Masgida Rabbi yoo ja'an $100. Akkam jabaa $1,000 yookaan $500. Firdii $1,000 harkaa buusan. Firdii itti iyyanii galee waywaata meeqaan. Aboo, Rabbi ilmaan kee maarree si haa godhu. Aboo, maarree ka du'aa itti goonaa meeqa kuma kannu. Kadhaa meeqaan. Kadhaa meeqaan kuma keessaa baasan, kiisha keessaa. Amma sii galee? Irra guddaadhoo $100 kanneen. 50 kanne. 500 kanne. Aboo, dhaaba kanaa kana $3,000 kanneen, 5,000 kanne wandi boo ati duraanuu gartee kana. Agartee, imaana keenya agartee, imaan qalala'u hin jiru jechuudha. Gali biraa hin jiru jechuudha. Amma maal jechuun kuni maal si garsiisa? Yoo dhugaan imaana qabaannee, jaalala diin qabaannee, Rabbii fi Rasuulli waan cufarra osoo nu bira jaalatamoo ta'anii $100 kaninu. Dhugaa sitti maa dhagaye, $100 kaninu, 2,000 kuma san kannina. Si galee? Akkuma gartee warri dhaabaa, warri paartii dhufee akkana akkana jennaan, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 kan maal jennaan, waan cufara Rabbii fi Rasuularra jara san jaalata. Waa laa shakka fi daalik. Si galee? Duniyaa hisaabarra waan jaalattuuf, nama jaalattuuf irra kannita. Amma si galtee? Uummata akkasi jechuudha. Akkasi. أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Gaafa Rabbii fi Rasuulli waan cufarra si bira jaalatamaa ta'e, waan Rabbii fi Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi ja'an number oneitti namni waan san gaggeessu si. Maaliif jennaan, imaanni dhugaan gartee Rabbii fi Rasuula jaalatta. Rasuulaan salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Lammaffaa, أن يحب المرء لا يحبه إلا لله. Akkana dubbiin dhufte kuno asigaa. هذا هو الولاء والبراء. Sigalee? أن يحب المرء, nama tokko jaalachuu, لا يحبه, hin jaalatu, إلا لله, Rabbumaa jecha jaalata. Gosummaa jecha hin jaalatu, gandummaa jecha hin jaalatu, sabummaa jecha hin jaalatu. Sigalee? Sabummaa gartee amantiirra caalaa, maarree maarreerra caalaa, amantiin taabbaati, sinamayyuu waan fedhe amanaa. Geem ganda geessan geessisan takkasii. Dubbii akkasii ta'ati odeessitu, amantiin taabbaati, namayyuu waan fedhe amanaa, maarreedhaa. Sigalee? Amantii fi gartee sabummaa yoo walitti dhufte nuti hin beeynu saba keenya malee kajattu isma. Ee, ati jaalalti tee duraanuu sabaa jecha jaalattee, nama ati gartee sabaa jecha jaalattee, gaafa inni saba irraa tuqe irraa tuqee jibbite. Ka gosaa jecha jaalattee, gaafa inni gosa tuqe, gosa keessaa waa inni jee jibbite. Ka gandummaa jecha jaalatte, ka kutaa jecha jaalattees kutumaa jecha jibbite. Sigalee? Ka duniyaa jecha jaalatte, duniyaa jecha jibbita. Ka Rabbii jecha jaalatte immoo Rabbii jecha jibbita ammaas. Sigalee? Ka Rabbii jecha jaalatte, Rabbii jecha jibbita. Ka Rabbii jecha jibbite, Rabbii jecha gartee jibbite. Rabbii jecha jaalachuu, gaafa inni gartee diin Rabbii irraa wanni godha jibbita, bakka diinuma amantumaa hojii oliidha. Sigalee? Rabbii jecha jaalattee, Rabbii jecha jibbita. وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. Rabbi jecha malee hin jaalatu. Rabbi jecha jaalataa, Rabbi jecha jibba. أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. والمؤمنون مؤمنتون، والمؤمنات، والمؤمنون مؤمنتون dhiiraa، والمؤمنات مؤمنتون dubartiidhaa، أولياء بعض, wal jaalatan, jaalalle Rabbi jecha wal jaalatan, Rabbi jecha walii tumsan, Rabbi jecha wal cinaa dhaabbatan. Sigalee? والذين كفروا بعضهم أولياء بعض. Warri Rabbi kafrees Kufrii sanirra wal jaalatan. Warri Rabbi kafre immoo sii kana harkaa ta'e hin fedhan. Maaliif ati Rabbiin tokko jetta. Si galee waan isaan hin gabbarree gabbarta. Eessa si jaalatan? Nuti akkana amantiin tayya adda taatu nuti tokko nuti mindiqishoo kijiba. Kijiba harkaa ta'e hin fedhan. Maa kijibda abbaa? Maa kijibda? Maarree tokko nu godha. Mindiqishoo tokko nu godha. Eessa tokko taatan isin? Kadhaab. Kadhaab. Eessa tokko taatanii beektan? Eessa hoo bikki isin tokko tattaatan? Kunoo gartee lafa tanarra jirra yoom takkaa tokko taatan boo? Egaa eessa tokko taatan? Kijiba munaafiqaa tokkaa tokko taatanii hin beektan abada laabidiin. Si galee idan الحب في الله والبغض في الله أن توالي بأن تحب وتنصر في الله ربي يجا جالتشو ربي يجا لما يقرتي تمسوفي لأجل دين الله ربي يجا جالتي ربي يجا قرتي جبو رايتشو وأن يحب المرأة لا يحبه إلا لله Nama tokko jaalachuu rabbumaa jettee jaalachuu. Siin liqinfamtu hin fudhattu silaa'uu ni beeyna. Galee hin fudhattu waan akkanaa. Wanni kanaa siin fudhatamtu. Aktharri namaa gartee hin fudhatu waan kana. Hin fudhatan. Gurratti illee dhaga'uu hin fedhan. Laa yuhibbuun. Lammaffaa sadaffaa. Waan yakraha jibbu an yacuuda fil kufri kamaa yakrahu an yuqzafa fi nnaar wa an yakraha jibbuudha an yacuuda deebi'uu fil kufri kufri deebi'uu kamaa yakrahu an yuqzafa fi nnaar akka ibidda keessa darbamuu jibbu sanitti kufri deebi'uu jibbuu qaba kufri deebi'uu jibbuu qaba kataraa takka waaqeffataa godhuuf tattaaffii godhan kataraa takka peentee godhuuf tattaaffii godhan Abbaa filima kee hin beeynu nuti waan isin ooftan hin beeynu eenyu garteetti wanni gootan eenyu taphachuu feetan hin jiru wanni akkasii wanni akkasii hin dalagu idan duuba الحقيقة وأما الكافر والمنافق فإنه يبغض ويتبرأ منه ويتخلص منه إسرى قل الله Kaafirri kufrii isaatii gartee maaltu wali si fida siifi kaafira illaa naggadaa fi waan biraa yoo taate malee. Galee wanni biraa gartee wanni wali si fidaan jirtu. Si galtiimi? هذا هو الولاء والبراء خغرتي نبي الله إبراهيم سيقال أبا إسار قل قل تمن جرو لا إله إلا الله نكسي لا إله أي لا معبود بحق إلا الله Si galtiimi? Idan tanaaf hadiisni kun hadiisa ajaa'ibaa hadiisa addaa namni tokko wayita